Yaa Ghafuur, Yaa Waduudu, Yaa Allah. Abbaan Abdunnaasir illee hin jiran, maasha Allah, maasha Allah. Arrigaa haasoyni haasawa bareeda. Bi'idhni Illaahi ta'aalaa haasoyni kun waanuma har'aa borutti dhaabbataatii miti. Yoo Rabbiin fedhe itti fufa jechuu. Na dhageettaniimi? Haasoyni yoo Rabbiin fedhe itti fufa jechuu, itti fufa. Waraqaa walitti guuradhaan eega. Hin dhabe, bakkuma kaa'e dhabe, waraqaa bakka kaa'e dhabe. Insha Allahu ta'ala yaada kana mara dura qabxii wahii isin himuu fedha. Waa'ee bultii kana guyyaa kamsaa kamsaa sagantaa godhannee waa'ee bultii manaa irratti haasa'uu fedhii qaba. Maal jettan? Waa'ee guyyaa kamsaa kamsaa kana, waa'ee bultii, waa'ee manaa, rakkoo gartanii ummanni keenya qaburraayyuu haa taatu, rakkoo islaamaayyuu haa taatu, rakkoo oromootu haa taatu, walumaa galatti rakkoo ummanni islaamaa qaburraa ija gartanii diin rasuulaatiin yookaan ija qur'aana rabbiitiin laallee akkaataa itti rakkoo bultii tana hiinu waliin marii geggeessina jechuu fedhii qaba, insha Allahu ta'ala. Bootaan kun baay'ee yaachisaadha, obboleewwan kiyya. Maaliif jennaan, ummanni hedduun raahaadhaaf walitti dabalamee booda sani raahaa wal dhoggee jira. Duniyaallee wal balleessee aakhiraallee wal balleessee jira. Wanni kun ammoo yookaan wallaalarraa ka'aa yookaan gartanii adabuma dhabee wasana rabbii diiguu irraa ka'a. Lamaan kana keessaa hin ba'u. Gariin namaa beekaa wasana rabbii dabree haadha manaa miidhaa yookaan haati manaa abbaa manaa miiti. Gariin hedduun keenya ammoo gariin wallaalumaan walitti dabree daangaa rabbii dabra, hundi isaa lamaan kana keessaa hin baatu. Waa'een kun ammoo yoo itti mari'annee karaa diin islaamaatiin laallee akkaataa rasuula rabbiitii fi sahaabaan itti adeeman seenaa isaanii qorannee qur'aana rabbiitiin yoo ka hiinu taate, wanni tokkollee nutti hin jabaatan. Biyyoonnummaan amma jedhan taa faranjiitii fi taa kiristaanaa tun akka jirtuun wanni isiin hojjettu kun akka diin islaamaatti keessa namaa hin beekan. Akka rasuula rabbii keessa namaa beekutti keessa namaa hin beekan. Diinaan kenna insha Allahu hiikoo guddaa nuu qaba rakkoo jidduu teenna jirtu. Waan kanaaf hundi kennaayyuu kana qalbiitti qabannee rakkoo jidduu teenna jirtu, insha Allah, rakkoo haadha manaatii fi abbaa manaa jidduu jirtu karaa islaamummaatiin hin hiinaa, insha Allahu. Marii rakkoo bultii mata duree jettu, marii rakkoo bultii mata duree jettu irratti guyyaa kamsaa hundaa'u wal mari'anna, insha Allah. Seerri itti wal mari'annu, yoo rabbiin fedhe, guyyaa kamsaa kana ka har'aa muhaadaraan geessinaa, ka dhufu seera tumannee, fakkeenyaaf namni yaada walii kennee yaada burqisiifnee wal keessaa rakkoo gartee nama keessa jirtu, rakkoon akkana akkanaa hin jirti, dura xilaa irratti ta'u hedduun nama kennaa waa dhoyfata. Hatta abbaan manaatu haadha manaatti rakkoo ofii hin himu, jaalatuu fi jibbullee hin himu. Rakkoo nu keessa jirtu burqisiifnee rakkoo irratti mari'annee insha Allahu hiikoo walii goona jechuu mataa keessa ni jira. Yoo na gargaartan, yaada kanarratti na gargaartanii, yoo nan gargaariin illee rabbuma kiyya qabaa. Homaa miti, tanaa jedhee hin du'u, isinuma isinumatti iyya, insha Allah. Kanaaf har'a muhaadaraa teenna jalqabna. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله جميعا إخوتي في الله في هذا اللقاء المبارك، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجمعني وإياكم في جنات النعيم، وأسأله سبحانه وتعالى أن يسدد خطايا وخطاكم وأن يغفر ذنوبنا جميعا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، تربان دبري واي بلتي الراتق قويسي هاسفني جرا يرو واي بلتي هاسوينسان وان أمني دراني اتدبرسن رسول ربي فا akkaataa warra isaa wajjiin itti bulan haasoyne jirra. Kanaaf ikhwatii fillaa, ilmi namaa kun jiruu duniyaa tana, jiruu duniyaa jechuun jiruu haadha manaatii fi jiruu abbaa manaati. Jiruun haati manaa bira hin jirre, jiruun haati manaa bira hin jirre jiruu hongooti, jiruu rakkooti, jiruu dayqiiti, jiruu dhiphoodha. Abbaan waan gaarii keessa jirallee haa jedhee laalu. Jiruun abbaan manaa bira hin jirre mana dukkanaati, mana dhaamaadha, mana balbalti isaa hin banamne, mana dukkanaa. Haati manaa takkattiin ka addateettu akka nama mana dukkanaa keessa jiruuti. Haa ifaan baay'eelleen keessa jiruu, obboleewwanii fi abbaa birallee haa galtu, ilmaan isii birallee haa galtu, abbaan manaa manni hin jirre mana dukkanaati. Kanaaf jecha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kanarratti tola oolee Aadam abbaa keenya isaan dursee nicmaa tahuu irraa haati manaa abbaa keenyaaf haadha manaa uumeef Rabbiin keenya. Yeroo haadha manaa uumuuf uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minhaa ragadan haythu shi'tumaa walaa taqrabaa haadhihi shajarata fatakuunaa min alzaalimiin. Dhaamsa akkanaa dhaameef Rabbiin amma nama ati waliin boohartu sii kenninee jirra, udumee irraa si baafnee jirra, raahaa godhii jannata kenna keessa deemi nyaadhu, mana muka takkatti qofa irraa gori jedheen Rabbiin kenna. وهذه نعمة عظيمة من الله سبحانه وتعالى على أبينا آدم. دوبا شيطان كن نما هرفو كمان أرى هذا مناتي في أبا منا والأبسيسي أكتي قرتني هدى إساني أدان شري رحم ما إساني أدان بلسي jaalala isaa wal jaalatan addaan diigee ijoollee fi horoo isaanii addaan guurachiisee mana addaan diigee duree buqqisiisee siree diisisee kubbaayyaa fi quluu addaan guurachiisee jedhe kun gaafa sanillee nabiyyallaahi Aadamiin badii irratti dalage jannata keessatti. وعلى كل حال seenaan gartanii haa dubbatullee nuti waa'ee gartanii Hawwaa'aan Aadamiin goota jedhan san إن شاء الله تعالى كيس أتشهن دمنو ربين كنا نعمة قدا إلما نما كان رتي أولا جتشو إفباسو برباديتي. كناف دوبا كان الراكا وران Ummanni bakka hedduutti qoodama waa'ee bultii kana keessatti. Hedduun isaa bultii godhachuu kana akka waan cinqaa waan badaa wahitti ilaalaa ture. Gariin isaa maal jedhee beeytu? رأيت الهم في الدنيا كثيرا وأكثره يكون من النساء. جرون دنياتني ركمان قوتمته تقفر ركورا دبرتي جده. قرين إنما يمال جده فلا تأمن لأنثى قط يوما ولو قالت نزلت من السماء. أكنا جده. Kanaaf obboleewwan kiyya, ilmi namaa kun bultii tana waan laaftutti ilaala. Gariin immaa waan nicmaatti ilaala, gariin waan hamtuutti ilaala. Kanaaf gariin dubartoota abbaa manaa isaanii hedduu irraa rakkatanii jiran, hedduu irraa cinqamanii jiran. Wajji jireenya inni wajjin jiraaturraa inumaayyuu zamana garii haga gartanii rukuttaa ga'u. Gariin namaa haga gartanii isii hidhee mana keessatti hidheetiniin oolchu ta'u. Dhiyoo kana waan ajaa'ibaa kan dhagahirraa namni wayii haadha mana isaa mana hammaamaatti hidhee itti qollofee guyyaa meeqa achitti azabaa bahe. Subhaanallah, ilaa haadha alhadd. Mana gartanii fincaanii seensisee achitti itti qollofee, subhaanallah, akkatti azabe. Zamana dheeraa akkanatti gartanii miidhee irra ture jechuu. Gariin inumaayyuu maal jedhe beeytu? Wallaahi odoo jaartiin tiyyatin hinarraa duute, wanni namarraa hin duutu malee oduma isiinu dhabanarraa taate jedhe. فيا ليتها صارت إلى القبر عاجلا وعذبها فيه نكير ومنكر jedhe. Odoo daftee qabri manarraa galtee achiteetti munkarii fi nakiir isiinirraa azabee jedhe. Mee laala waan inni yaadu. Kanaaf ikhwatii fillaa, gariin immaa maal jedhe beeytu? Nama gartanii achinarraa fagaadhu. أراح الله منك العالمين أجل ربي إن قفامي الدنيا عالم كان سر راها قوس أقومان الدنيا قوتو سين الزبدة. سبحان الله، إلى هذا الحد قبه وججرين بدا كان قرتنيه متاجرا نرى الدبرتين تين. إخوتي في الله، نتي يروان كان دبنو وان نتي قرني رارغني وججرين رسول ربي صلى الله عليه وسلم والرئيساني وجنجراتا أكاتا صحابة الرسول ور وجين اتجراتا قرنيتي ملي أكاتا ور غربي يوكا ور فرنجي اتين ور في بلشتو قرنيتي متي. نتي منهجك إرارغنو رسول ربي الراي عليه الصلاة والسلام. Nuti gartanii karaa adeemsa warra keenya itti bulfannu ka argannu Qur'aana Rabbii irraayi subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf ikhwatii fillaa, waliin jireenyi haadha manaa fanniidha isinin jedha. Fannii yookaan cilmii adda, cilmii adda mata duree qabdu isinin jechuu fedheeti. Cilmiin mata duree qabdu cilmii gartanii waliin jireenya haadha manaa fi abbaa manaa fanniidha isinin jechuu barbaadeeti. Fannii sanniin keessaa waan tokko tokko isiniif himuu yaalii godha. Haadha manaa waliin akka gaarii haasa'u, kalimaa bareeda itti haasa'u, kalimaa bareeda san keessa maqaa isiin jaalattuun isii yaamu, maqaa gartanii isiitti akeeku. Akka gartanii torbaan irraa isiniin jedhe sanfaa maqaa isii qal'isanii yookaan laaffisanii akkanatti gartanii isii yaamu. Kuni tokkoffaa wajji jireenya haadha manaatii fi abbaa manaa waan gabbisurraayi. Kun zamana Nabi Muhammad argameetiin hin jira. وكان صلى الله عليه وسلم يقول لعائشة يا عائش رسول ربي أكنا جلان عائشان مقا إسي كإسين جالته مقا بريد اتبافته يا عائش يا حميرا يا أكنا جلان جتشو رسول ربي عليه الصلاة والسلام. كناف أبلي وانكيا يو رسول ربي أكنت ورأوا في وجين سوتها سو يو أكت رسول ربي ورأوا في تبسيسي مقا بريدان إسي ياميتنين جدو أتي إيسا جرتا. حديث عائشة أديتي كيستي رسول ربي مالجرا أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا جرا إرى قوتون مؤمنا قم إيمانا دا نما أخلاق إساء غاريتي جرا وألطفهم بأهله نما ور إساء سوت يامي كلمة بريدة ياميتني وجنجرات جرا. كناف أبلي وانكية أحاديث أما دبتلي كعائشة كنرى وننو تأرغنو أكملت رسول ربي ور في وجنجراتا كيستو عائشة فا وجن أكملت جراتا ور في أكملت تفسيس الرسول ربي حتى أكملت رسول ربي دي أنا ور في ناجسا رضي الله تعالى عنها عائشة أكملت رسول ربي هرة ما جل الرسول عليه الصلاة والسلام أتيو الدنيا يوكا نفقا كنتو نفقان سن ربي جزاسي دي بأجرا صدقا سيتاتي حتى اللقمة التي ترفعها إلى في امرأتك حتى نيات ويتي نيات هار أمانا كيتي أفان كيتو حاجة تهوتي ربي جزاسي دي بأجرا جتشو. سبحان الله. شوف حتى لقمانتي حركة كيتين ألفوتي هار أمانا كيتي نياتشفتو صدقا كسبي متي قلبي إثي كسبو قفامتي سري دا قلبي نسي اللي نجالتاني كسب دا سري دا والإنجرين بريدا كان برتي صدق ربين أجري قياك يا ما سيفكن صدق ربين قياك يا ما جزاء رتي سيفكن جتشو سبحانه وتعالى. كنا في إخوتي في الله والجنجرين هراء الرمال دا جنة إسي تبسيسو دا جنة كلمة بريد اتهاسو دا جنة. سبحان الله. كن حقمتك نفسي يصير تأثير قدا يرو أتي كلمة بريدة أيامت يرو أتي وجين تبت يرو أتي كلمة لافتوران مقا يسي قرتني كيسين جالتون يسي يامتو حقمتك نفسي يسي قمد. كناف بلي يا أخي الكريم يا أيها الرجال يا دي رأس كيس جرتن كندا جيتنيو مي مالو من ندرككن مال نور أبو سيو كلمة بريدة جازوين هار أمانة كينات هار أجولتينات كيرو نتي ركن نغرتني نغرغارت كيرو نتي فياد ابن ولين فياد عبد كلمة بريدة يو اتحاسين مال قبا حقمتك ندرك. كناف نتي رسول ربي تلچون نرى برباچي سارة جچو رسول ربي عليه الصلاة والسلام نفسيتنا أكسي والبوهرتو قدن أكنا من أدان فجاني أكنا من والجالتو أكنا من غرتني وليريفتو قدني صحابة قلبي إساني ولتك أبنجچو كوني تقفى والإنجرين نور هذا منائر ولين تبتولا لما فهم فني لا كجنة ندبنو أخطاء يصير تروفي دوغور يصير دلائل تروفي دوغور هذا مناتي في أبا مناجدو هندبمو يرو دوغور أرجمي إجوال الرجال كبتشو برباتشيسا كيستو يو خطأ نكون جرو دنيا توار الرؤوتات. سبحان الله خطأ إرترو في برباچيسا. كناف يا أبليسكي يا جالتما يا أبليسكي يا كبجما كوني منهج رسول ربيتي منهج رسول ربي الرأي أتقرتني بني آدم وجين تعاملتهون رسول ربي مال جرا كل بني آدم خطأ دلق جرا نمني إن خطأ هنجرو لكن ور خطأ يجعلا ور خطأ ور توبة جرا. كناف أتي دبرتي ولين جرتاء بيك دبرتي ولين جرتاء بيك رسول ربي مال جرا عليه الصلاة والسلام دبرتين cinacharraa uumamte jedhan dubartiin cinaacha keessaayuu irra jallataa irraa uumamte jedhan. Kanaaf obboleessa kiyya ilaalcha hamaa hin laalin mulaahadaa irratti hin qabatin namoonni xiqqoon isa rifachiiftu hin tahin Namuma mulaahadaa xiqqoo isii yoo arge khaxaa san guddisee jedhu hin tahin. Mee lubbuu teetuu uf deebi ilaali. Ati dogoggora hin qabdu. Haya ati dogoggora hin qabdu. Mee dogoggora kee ilaali. Yeroo isiin dogoggorte ufitti deebi'i dogoggora kee ilaali. Kanaaf ikhwatii fillaa dubartiin dalagaan isii baay'ee tahuu baradhu dura. Ijoolleen isii qaayisiti. Nyaata isii dalaydi. Uffata kee hin miicci. Uffata ijoolleen ni hojjetti. Dalagaan itti baay'ateetiin hin jira. Kana maleellee waa hedduu dalaydi. Mana ni dhiiti, ni harti. Waa meeqatu itti jira? Subhaanallah. Namni dalagaa akkanaa baay'ee tana qabu dogoggorri irraa hin argamu jettaati. Akkamitti kamaala soyxa? Akkamitti guutuu soyxa? Kanaaf ikhwatii fillaa haala dubartiillee laaluun barbaachisaadha. Dubartiin hedduu hinaafti. Hedduu gartanii ta'assura taati. Dafteetiniin inficaala taati. Dafteetiniin wanni sun gartanii wanni ati jettuunii fi gochi ati irratti gootu suni isii gadi bu'a, qalbii isii gadi bu'a jechuu. Kanaaf ikhwatii fillaa waan an jedhu kana qalbiidhatti qabannee dubartii wajjin jiraannaa beeytee yoo ka jettu taate homaa wanni gartanii ati waliin cinqamtu hin jiru jechuu irra taruufii dandeetta. Kanaaf kuni misaalatu jira hadiisa Nabi Muhammadii fi wajji jireenya Nabi Muhammad keessa. Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaaha gaaf tokko maal dalayde? Ummu Salamaan yeroo nu edeessitu Ummu Salamaan tun dhiyana wahii saafaa keessatti rasuulli rabbi haa nyaataniif fiddee, subhaanallah, sahaabaa wajjin rasuulli rabbi haa nyaataniif fiddee. Eenyu fide dhiyana? Ummu Salamaatu fide. Mana eenyu fidde? Mana Aishaa fidde. Subhaanallah. Isiin mana Aishaa wanni fiddeef maaliif? Rasuulli haa nyaataniif. Aishaa rakkisuufii miti. Aishaa miidhuufii miti. Rasuulaa fi sahaabaan dhiyana haa nyaataniif dhiyana bareeda wahii dalaydee adda nyaachuu dadhabdee rasuula rabbiitii fi sahaabaan haa nyaatanii mee dhiyanni kun bareedaadha jettee rasuula rabbiitii fidde. Duuba Aishaan Ummu Salamaa dhiyana baattee deemtu argitee mana teetti manaa gadi agarti. Uffata ufumatti martee gadillee hin godhanne beeytu. Uffata ufumatti martee lafarra harkisaa fiigaa dhuftee siidaa qabattee maal dalayde? Subhaanallah. Fafalaqat bihi safha. Qorii isii addaan baafti lamatti. Laa ilaaha illallah. Kabalaan qabee rasuulli rabbi si haa kutu namarra na salphifta jedheeni? Laa abadan. Maal godhe dhageettanii? Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam qorii addaan baqayxe walitti qabeet dhiyana lafa bu'e keessaa ol baaseet yaa sahaabaa nyaadhaa nyaadhaa haati teessanni hinaafte nyaadhaa homaa miti haati teessanni hinaafte jedhaa kolfaa rasuulli rabbi lola hagas gawsan addaan galche. Odoo gaafa san rasuulli rabbii ka'anii Aishaa kabalanii odoo gaafa san hin dandayanillee rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. Odoo rasuulli rabbii waa jedhaniini silaa dubbiin badee jira, silaa jiruun baddee jirti. Aishaan daangaa geettee jirti aarii keessatti. Aishaan hinaaffii keessatti yeroo san daangaa geettee jirti. Yeroo isiin akkasitti itti dhagahamee isiin tasarrufaan isii suni faallaa waan silaa isiirraa eeggamuu ta'e san ati ijaarraa gadi qabadhu. Maal gootaa ija keessa laalta? Maal gootaa ija keessa waraanta? Maal gootaa kalee ofitti tuyxa? Irraa baqadhu yeroo san. Kunoo rasuula rabbii waan isaan dalagan laal. Kuluu jedhan rasuula rabbii. Akkaan rasuulli rabbii dubartii isaanii waliin jiraachuu, insaafa qabaachuu, obsa rasuulli rabbii akkamitti qabaachuu asirraa laale jechuu. Kanaaf ikhwatii fillaa mawqif akkanatti nama dhibu kana keessatti rasuulli rabbii akkamitti suuta daddafanii hiikan. Odoo namni jaarsummaa hin taa'iniif, odoo gartanii akkana nagoota jedhanii abbaatti hin himatin, odoo maa akkana narratti dalayda isiin hin jedhin karaa gabaabaan hiikan jechuu. Maal dalagan dhageettanii rasuulli rabbii? Gaarat ummukum haati teessanni hinaafte jedhanii. Subhaanallah. Nafsi Aishaa qaddaraniiti rasuulli rabbii uzrii isii godhaniiti irra dabraniifiiti. Wanni Aishaa akkanatti waan hagana gahutti kaase kuni khaxaa jechuu beekaniiti rasuulli rabbii. Duuba khaxaa Aishaan dalagde kana duuba hin deemne rasuulli rabbii maal dalagarree isii hin arrabsine. Maaliif arrabsuu dhaban rasuulli rabbii Aishaa? Umriin si haa dhumu bada salphattu na salphifte maa jechuunii dhaban rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maaliif jennaan Ummu Salamaatu dhiyana fide ree. Ummu Salamaatu dhiyana fide. Isiitu dhiyana fideetiin mana Aishaa dhufe eenyu gayate? Ummu Salamaatu gayate. Kanaaf rasuulli rabbi mawqifa kana arganii lutfiidhaan xikmaadhaan addaan galchan jechuu sallallahu alayhi wasallam fidaahu abii wa ummi. Rasuulli rabbi sallallahu alayhi wasallam Aishaa adaba ittiin kennine. Inumaani hinaafte jedhaniitiin rasuulli rabbi addaan dubbii galchan. Qorii cabxe ta Aishaan cabsite. Aishaa kennanii Qorii gartanii Aishaadha Ummu Salamaaf kennan jechuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yeroo akkanatti sii fi jaartii tee jidduutti mawqifni akkanaa kun argame. Fakkeenyaaf maxbakatti yookaan kushiinaa sii dhaqee ummata saaloona jiru hiriyaa kee kaa saaloona jiru yoo gartanii kushiinamatti sii fi haadha mana keetii jidduu wanni akkanaa argamte akkam dalaydaati? Mee akkam dalayda? Nafseen tee akkam taati? Tasarrufni kee akkam ta'a? Subhaanallah. Irra dabruu fi barbaachisa. Dhiisuu fi barbaachisa. Yoo jaartiin tee waan laaftuu sitti dalayde, yoo jaartiin tee gartanii taqsiira qabaatte, isii gammachiisi, isii galatoonfadhu, isii faarsi. Yoo ati isii faarsite, faaruun nama faarsuun, haadha mana ofii baarsuun dhiirummaadha. Haadha mana ofii faarsuun dhiirummaadha. Dhiira jechuun dhiira haadha mana ofii qabatte. Dhiira jechuun dhiira waan haadha mana ofii beeyte. Dhiira gartanii ala beeytee miti. Dhiira dubartii alaa beeytee miti. Dhiira gartanii dubartii ollaa beeytee miti. Dhiira jechuun dhiira haadha mana ofii bulfatte. Dhiira haadha mana ofii kabajje jechuudha. Ikhwatii fillah. Kanaaf ikhwatii fillah nama guddaa sahaabaa keessaa gaaf tokko Umar ibn al-Khattaab radiyallahu ta'ala anhu ardaa nama kanatti namni wahii jaartii himadha jedheetiniin dhufe balbala dura dhaabbate. Umar haa gadi bahuu eegee. Duuba namichaan kun maal dhagahe? Jaartii Umar ka arraba Umar irratti dheerattu dhagaheeti. Subhaanallah, Umar ni callisaa mataa buusee taa'a waa takka ittiin deebisu. Namichaan kun ofirra garagaleetiniin dabre. Yoo Umar haalli isaa akkana ta'e, subhaanallah, odoo akkanatti jajjabaatu, odoo quwwaan isaa hagana geettu yoo Umar akkana ta'e, anaa maaltu naa jira jedhee ofirra garagale jechuu. Inni ofirra garagallaan Umar gadi baheetiniin arge namicha kana. Duubanitti lallabe, yaa namana maal hajamtee dhufte jedheen. Maal hajamtee dhufte jennaan, yaa amiiral mu'miniin, wanni ani dhufeef haadha mana kiyyaatitti himachuu dhufe. Khuluqni isii xiqqoo isii badaadha. Arraba narratti dheeratti. Amma ammoo dhufnaan jaartii tee dhagahe isii gartanii kalimaa wahii sitti deebiftu ka ati jalaa calliftu dhagahee, subhaanallah, tiyyumaafuu saalfadhee ofirraa garagale jedheen. Maal jedheen duuba Umar dhageette? Yaa akhi, yaa obboleessa kiyya, akkamitti isii hin baanne? Haqa narraa qabdi, haqa jajjaba narraa qabdi, akkamitti baachuu dadhaba? Subhaanallah, akkamitti hin baanne? Dhiyana naa gooti, ijoollee tiyya naa guddifti, harma naa hoosifti, uffata kiyya naa miicci, akkamitti dhobsineef jedheen. Mee laal siiraa ummata kanaa akkatti isaan haadha mana walii haadha manaa waliin jiraatan jechuu. Kanaaf ikhwatii fillah, mushkilaan hin argamtu hin yaadinati. Mushkilaan hin argamtu hin yaadin. Namni mushkilaan hin argamtu jedhu akkanumaan tamannii tahe jechuu. Akkanumaan tamannii tahe jechuu. Akkanumaan hawwe hawwii hawwii badaa hawweetinii jedha jechuu. Ikhwatii fillah, yoo duuba deebineetiin hin laallu akkaataa gartanii sahaabaan rasuulaatii fi rasuulli rabbii ittiin jiraatan baay'ee baay'ee hiikoo arganna jechuu. Akkuma san ammallee haadha mana ofii wajjin jiraachuu irraa isiidhaaf tottolfatuudha. Waa meeqa dabarsine? Lama. Sadaffaan maaliidha? Haadha mana ofiitiif babbareechifachuu, urgeeffachuu. Dhiifama naa godhaa kalimaa akkanaa yoo fayyadame, wanni haasawaa jirru waan bultiiti. Namu akkuma waan ka haadha manaallee akka waan abbaa manaa wajjin haasawaa jirtanitti jidduu teessanitti ilaalaa. Ka haadha manaallee akkuma waan abbaa manaa keessanii waliin haasawanitti jidduu teessanitti ilaalaa malee ana sheekichi maa akkana godhata jettanii nan fudhatina. Maaliifii mushkilaa jidduu haadha manaatii fi abbaa manaa jirtu yoo haqa itti himaniitiniin addaan baasanii dubbatan malee dhoysaa akkatti namni keenya hagoogeetumaan waliin jiraatu kanaan dubbiin gartanii bultii mushkilaan irraa hin deemtu jechuu. Kanaaf ikhwatii fillah, haadha manaatiif babbareechifachuu barbaachisa. Subhaanallah. Haadha manaatiif bareechifachuun huduuda shari'aa irratti ta'uu barbaachisa. Bareechifadhaa jennaan akkanumaan mutlaqaa miti. Bareechifachuun huduuda shari'aatiin ta'uu barbaachisa. Surree lafarra harkisuu miti. Areeda mulluc godhee haaduu miti. Inumaa fuula ofii gartanii hinnaa fi waan garagaraa dibachuu miti. Qalama gartanii fuula dibachuu miti. Yookaan ammoo dabbasaa ofii hinnaa dibachuu miti. Haadha manaatiif bareechifachuu jechuun akka gariin shabaaba kennaa yeroo ammaa dalagaa jiru kana. عائشة رضي الله تعالى عنها قافتمتي مال جدمتين رسول ربي صلى الله عليه وسلم يرو قرتني إمالا قالوا مالين جلقب جنان يوكا يرو من قالوا مالين جلقب جنان مالين جلقب رسول ربي يرو من قالن بالسواك سواكا جلقب جتشو حديثني كمسلمي أمني أهل العلم مال دبتن بلي كانتي وان أجائبها دبتن جتشو وان رسول ربي إلكان سكايتني في مالي في رقيتني سبحان الله jaartii ofii dhaqanii yookaan dhungatan jechaaf haadha mana isaanii in dhungatan jechaaf. Kanaaf ikhwatii fillah hadiisa Bukhaarii bira jiru anna Aishata radiyallahu anha qaalat maal jette Aishaan rasuula rabbii ka urgeessu tahee jira jette shittoo itti godhee fi rasuula rabbii ka urgeessu taheetiniin jira jette. Kanaaf obboleewwan kiyya haadha manaatiif urgeeffachuun babbareechifachuun tottolfachuun barbaachisaadha. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam Aishaan maal dalayde mataa rasuulaa filtiif mee laal qaqqabi ilaali ilkaan sowaaqachuu uffata gartanii babbareeda godhachuu fi shittoo godhachuu fi rasuula rabbiitii mataa filuu mee laal akkaataa isaan itti wajjin jiraatan ikhwatii fillah. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa gartanii Abi Hureyraatti maal jedhan waa shan islaamummaa irraa jedhan shanan keessaa maal fa'a beeyte khittaanachuu dabbasaa qaama saalaa bira jiru ofirraa balleessuu bobaa buqqifatuu kottee cirachuu anfarroo gabaabsachuu kunneen hundiin islaamummaa irraayi. Fi nafsi waqti islaamummaa irraa ta'uu waliin bareedu mallee yoo ati ka kotteen isaa haga kottee jaldeessaa dheerattu taate akkam ree mee ilaali waan biroollee waan gartanii achii asiillee mee ilaali ka amma afaan kiyyaan irra deebi'uu hin dandeenye hayyee bobaa ta'e buqqifachuun hoo mee isanillee irra deebi'i ilaali yoo ati gartee ka bobaan ajaa'u taate ka dayfeetiin achumaa gartanii bobaan isaa xiraahu taate akkam mee kanallee nazaafaatti nu ajajji shari'aan teenna khamsun min alfixraa wanni jettuuf akkanumaan gartanii islaamummaadha jedhaniitiin tottolfachuu qofaa miti yoo haati manaallee nama bira ka jiraattu taate akkanatti tottolfachuufiin barbaachisaadha jechuu. Kanaaf ikhwatii fillah hadiisni amman dubbadhe Bukhaarii keessa jira kitaabul libaasitti baaseetiin hin jira Bukhaariin. Hadiisa amma dubbanne tana keessa wanni nuti argannu akkaataa rasuulli rabbii haala bareedaan warra ofii wajjin itti jiraatan itti babbareechifataniif bareeduma gartanii shari'aadha ka rabbiin keenya jaalatu. Hedduun har'a ummanni dhiiraa maalitti jiran beeytu tafriixa tayanii jiran jechuu gariin ifraaxa gariin tafriixa. Tafriixaa fi ifraanni maa inni gariin namaa bakka ga'uu dadhabe gariin namaa bira tare gariin namaa bareeduma keessatti bira bakka ga'uu dadhabe bira ga'uu dadhabe gariin namaa bira tare waan silaa barbaachisuun ala dalage jechuu akkamitti. Qadiyyaan babbareedumaa tuni qadiyyaa yaachiftuudhaan irraa caqasa. Gariin namaa dubartiidhaaf bareechifadha jedhee subhaanallah waan ajaa'ibaa dalage jechuu waan shari'aa teennaan wal faallessu dalage jechuu. Fakkeenyaaf areeda haada maaliif areeda haada beeytu haadha mana isaatii bareeduufi haadha mana isaatiif tottolfachuufi. Allahu akbar laakiin areeda haadee haadha mana kiyyaatii tottolfadha jedhe malee maaltu irraa dhaha beeyte hafuura sijaaraati sijaaraa afuufaa sijaaraan irraa ajaa mee laala akkatti wal diigu gara kaaniin wanni an areeda kana haadeef qalbii isaa keessa haadha mana isaatii bareechifachuudha. Laakiin yeroo hafuurri badaan sijaaraa irraa ajaa'u hoo akkam jettaati bareechifate jettaan yaa obboleessa kiyya hal haadha huwa tajammul yaa akhil habiib bareechifachuun kana siifii bareedumaayyuu maaltu waliin gahe garaayyuu hin baane jechuu ati yeroo gartanii areeda kee haadde yeroo gartanii sijaaraa dhuyde waanuma bareedumaattuu hin jirtu jechuu faallaa waliiti. Subhaanallah nama akkanaattu jira ofii gara kaaniin hin bareechifadha jedha gara kaaniin hin diiga. Allahu akbar. Gariin inumaayyuu maal ta'e tafriixa ta'e tafriixa bira dabre jechuu ajaa'ibatti bira tare bareeduma ajaa'ibaa bareechifate haadha mana isaatii. Subhaanallah akkam ta'e beektu tabaddula ta'e biraayyuu hin geenne waan silaa bareechifadhaa jedhan qubaa hin qabu inni. Huccuun isaa lafarra harkifamti. Dabbasaan isaa irra gadi jigee faaqiraa tahee faaggaa yookaan ammoo tinuyyuu maalii taheetiniin akkasitti jira. Kotteen isaa akka kottee jaldeessaa dhedheeratti. Anfarroon isaa akka anfarroo adurree dhedheeratti. Bobaan isaa akkasii gartanii hin ajaawaa. Subhaanallah. Nas'alullah alcaafiya. Nacam, ey wallah. Rabbiin keenya waan akkanaa nu haa baasu. Laakiin والخير كل الخير إخوتي في الله. إر جالتون إر غارين يور غرتني كرا رسول ربي جد ديمني. إر بريني أكاتا رسول ربي اتباريك فتني يو اتباريك فني يو غرتني أكاسي ديمني إر برينا جتشو بريك فتشون حق دبرتي تبيكي هندقتين حق تيقف هنسهن حق دبرتي تباريك فتشون حق شريعان دبرتي أفكنتي سببان إسالي أكيد قد قبميتنين دبتمارا مالي في جنان قلبي إسي كذبوا إسي قرتني جالتشو مالي في جنان قلبي نماتني وان بريد الرت أمم تجتشو قلبي نما وان قل قلو وان بريد جالتي. سبحان الله. مي سلف صالحة أكاتا إساور إثاني تبريد فتن حالالو بابتنا كيستي مي أكم ترن مي أكم تبريد فتن ور إثاني تف ور سلف صالح. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه، ابن عباس مال ربي سرها جالته، والله إني لأتزين لامرأتي أني جارتي تيا أكم بريد فتن أكما هايسين بريد دو جالته وفي تيا اللي بريد فتن ابن عباس. سبحان الله. ميلا لحق إيسا ميلا لحق حق وللراقب أمني ولي إبسو حيث قرتني أبا منا هاتي منا بريد فتشورا حيث هذا منا أبا منا إسيداف تتلفتشورا. ربي كينا قدات مال جدا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ولهن دبرتي في الله مثل الذي عليهن أقوم إسان الرجران دير الرجراف جدي أقوم ديرت الرهجمتو دبرتي اللي الرهجمت جتشو كناف بلي وانكية قضياتنا قد قمني لالو برباكتا أتي قرتني أكنوا ما شرير شرير يلالو خلفر هركسا إنه سر لفر هركسا ديمن متان كسر ترى جني فكاتا هنديمن تتلفت في الراجل ببريك فر. سبحان الله. ما ليو بريد فر هذا ما نكيتي تيو بريدا ديم تمال يو قرتني تتلفت ديم تمال أتلي ويتم جل ديم تفتا قرتا أتلي ويتم تاديانا ما ديم تفتا قرتا ما يو هذا ما نكيتي تي بريد يو هذا ما نكيتي تي أفتا بريد أفت مال قلبي نسي أكم سبرت أكم ميزان قبدو. إيه والله. كنافو إخوتي بالله موضوع كان اللي قد قمني حلال لجتشو أقوم هاتي منا سيف بريدو سيف تولو جالتو أتلي أقص مثلا تولي في جتشو قرين نما هاتي منا اللي أباه مناتي تتلفتشو برباكيزة مالي في جنان يو إني على أقلو تان شكرتي الرأجا تان جوليتو رتي البي تون فنشانو جوليتو يرجر تون وچوني تي تنتمات چلي أويتي في چلي ما إني چلي إيلي كيسا رفت لا أبدا أبا من خيتين قلامتي ساعة قدرة وامر قبسي كايت ساعة قدرة الرابه ديكاتلو تتلفتلو إيجي أبا من خيتي مال قبيو كانت تيد وتني قالوا له أتكشينا ما يوفر فرد وتني قالوا له أتي الباتي ما جوا في الراليت وتني قالوا له أتي قرتي تيت ما مش عارف ما هو تساجرات لا أبدا وأن أقصي يادا والكيسة تجأب سوتا تجتشو أني وأن أكنا جريف ليفهم أنا أقول وأنا كنت وأنجرو في كنا في إخوتي في الله هاتي منا كيتي حالة قرتني غاري سر أرجو جالت تجتشو حالة غاري ببريدما سر أرجو جالت تجتشو بارك الله فيكم. كناف فني لمتا فني كجنة فني نتأنتو القناعة والربين سيف كني جالت جار سمكه جارتي متى تربين سيكن تنا جالت سيكلا جرا دبين جارتي متى فقدت مربين سيكن تنا جالت اسمان تلتا اسمان بريد اسمان ربين سيستري اسمان قرتني ربين كأن كفنا ست قبي اسما جالت جارتي أنبا اللالين كفيت اللي بريد جارتي أنبا تلفزيون كيست اللالين وانا كتت اللالين تنفوت جارتين تيا أكنا تو مالي في أبده هنجرين فنجا متيتنا قرات متيتنا يوكا تما ونو جتتنا عقنمت اسم جالت ربي تيسيكني. هذا هو القناعة. قناعة جتون كنا قناعة جتون Kana ikhwatii fillah gara dubartii ambaa hin laalin. Hedduu haalli kun haala dhiiraati. Hedduu haalli kun haala dhiiraati. Maaliif jennaan televiziyoonuma keessatti achi ilaalee televiziyoonuma keessatti achi ilaalee dubartii ambaata riyaala yookaan doolaara meeqa ofitti gadi dhangalaaftee tottolchite ilaalee galee xiyyatummaa akkana ta'uu dhabde. Dhofii birrii 10 ittiin kennu baraa haa isin tottolfattu jedhee. Filama mataa kana isin filattuun hin bituuf waggaa tokko asitti hin bituuf yookaan inuu qubaayyuu hin qabu filamaa takka akka gaafa fuudhee yookaan ji'a 2 ji'a 3 duraa yookaan ijoollee takka awwalaa 2 3 isin deettu waa xiqqoo jala fiffiige achiin booda qubaa hin qabu. Laakiin ammoo qalbii isaa keessatti maal jedha televizyiina keessatti ilaalee yookaan warra karaarra yaa'u haraamaa kana ilaalee maal jedha sila jaartiin tiyyamaa akkana ta'uu dhabde jedha. Sunni wanni akkasuma godhaniin maal inni beektaa? Maallaqa guddaa dhangalaasaniiti. Maallaqa kuma hedduu dhangalaasanii akkasitti of tottolchan. Mee jaartiin ta'e hin toltu ati maallaqa itti kenni. Mee hin bareeddu mee laal. Keessattuu uummanni keenya uumamaanuu uumama isaaniitiinuu haala gaarii qaban. Kanaaf ikhwatii fillah jaartiin ta'e yoo kagartanii fokkatullee taate sabbariitti qanaa'aa godhadhu. Rabbii keetitti gartanii sabbari. Rabbii kee wajjin jiraadhu. Isimatti gartanii sabbari. Qalbii ta'e xahaaraa xaahira godhi. Qalbii ta'e gartanii isiif qulqulleessi jechuu fedheeti. Kanaaf ikhwatii fillah kuni sharrii har'a gartanii badhee marageette. Sharrii gartanii usraa dammarte. Usraa dammarte jechuun sharrii mana diide jechuu. Sharriin mana diide sharriin akkanaa inuma hin jirre zamana ammaa kana. Kuni waan argameetiin hin jedhu. Ilaaja qabdi garuu. Ilaajni isaa maal inni? Waan rasuulli rabbii nuuf kenne jechuu. Dawaa nuuf kenne yoo dubartii wahii ala sihii jiru sitti bareeddee yookaan gartanii waayyuu siin jettee yookaan televizyiina keessatti ilaaltee qalbiin gartanii kasi baddu taate rasuulli rabbi dawaa nuu kennanii jiran kiniinii nuu kennanii jiran waan nuti ittiin fayyadamnu. Maal nuun jedhan narraa dhagaye waan rasuulli rabbi jedhan. Anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam ra'aa imra'atan gaaf tokko rasuulli rabbii dubartii wahii arganiit maal jedhan man ra'aa imra'atan. لا رسول ربي أفماه دبرتي في أرغني سبحان الله فأتى امرأته زينب جارتي إساني زينبات في غني رفنجد إسي مال دليدو إسي غوغاريدو غوغار ديستو إسي غوغار ديستو رفني رسول ربي في غني غلني من أوفي زينب بر غلني حاجة أوفي بياني إيغنا صحابات قد بيان صحابات قد بياني ما جرن حديث بريدا وهما دبرتين يرو أتش غرغلتو شيطانا غرغلتي يرو أسدي بتول شيطانا غرغلتي نمني دبرتي أرجيتن إن قلبي إساك ثوابا فليأتي أهله دفي ور إسات قالي ور إسات ولدت هذا بلمو قلبي إساك كتت غرتني وان بدا أرجيتن الراجع دي غرتني قبنو يتجد الرسول ربي دواء كنا كنا قرد مي دواء كنا كنا روج كني مي دواء كنا كنا قرد وكغرتني قلبي أنت إسي جبتو لالتا سبحان الله هذا نصيحة bareedaadha kun ka rasuulli rabbii gartanii nasihaa akkanaa gartanii nuu godhan jechuu ikhwatii fillah kuni qanaa'aadha qanaa'aadha kanaaf ikhwatii fillah waan rabbiin kee siif kenne jaaladhu yoo dubartiin tee sitti bareedde alhamdulillah yoo sitti foqqattellee alhamdulillah asirratti wanni gartanii ummanni nuuf dabarseetiin hin jedhe namni lamaa wal fuudhanii tokko akka malee fokkataadha haati abbaan manaa akka malee fokkataadha haati manaa ammoo akka malee bareeddi subhaanallah abbaan manaa kuni mana galee jaartii akka malee tottolfattee bareeddu tana argee subhaanallah har'a rabbiin kiyya maalumaan na shallame sila abboo waan durii caalaa natti bareedde jedheen waanuma dur caalaa natti bareedde yoo har'a waanuma ajaa'ibaa kana natti fakkaattaa yoo jedheen laa ilaaha illallah maal deebifteef dhageettee isiilleen abshir jetteen nu lachuu jaannata rabbii ni galla. Akkamitti jennaaniin anillee sabbartuudha anillee sabbartu atillee shakkaraadha jaannata rabbii hin galu akkamitti jennaan anaa akkana bareedu kana na argattee alhamdulillah jettee rabbii kee faarsite an ammoo sihii akkana fokkatu kan namni ijaanuu achi sin laalle kana rabbiin natti qabee alhamdulillah rabbumatu natti qabe jedhee sii sabbare nu lachuu warri sabbaree fi warri gartanii shakkarellee jaannata gala nu lachuu warra jaannataati akkasitti quba qabaadhu jetteen akkatti waliin ture biyyi jaarsi kiyya kun hin fokkate jettee boru kabiroo agarteetiin hin jaalan badin mana dhiifteetiin hin tarin subhaanallah atillee jaartiin tiyyattuun natti fokkatti jettee mana dhiiftee hin badin isimatti sabbari isima qabadhu Kuni manhaja rasuula rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. Qanaacaan halaala rabbiitiin qanaacaa tahanii ol hin jirtu jechuu. Ikhwatii fillah, rasuuli rabbii sallallahu alayhi wasallam qanaacaa kana hedduu itti nu kaasaniitiin hin jiran. Qanaacaa jechuun haadha manaa akkuma isin jirtutti jaalachuudha. Ammallee ikhwatii fillah, waan rabbiin siif kenne erga jaalatteen booda ija irraa gadi qabadhu. Ija irraa gadi qabadhu, fokkinna isii irra ija irraa gadi qabadhu, hin laalin ija keessa. Maaliif jennaan ta isii gadi ilaali, ta haadha mana keetiitii gadi ilaali. Qanaacaa dabalatta, jaalala rabbii dabalatta, shukrii rabbii dabalatta, nicmaa rabbii irratti galata rabbii galchita. Mee ta isii gadi ilaali. Yoo jaartiin ta'e ol qajeelteetiin hin deemte, ta luka hin qabne ilaali. Yoo ta'e jaartiin ta'e luka hin qabne, luka takka hin qabne, ka luka lama hin qabne ilaali. Yoo ka kana maraayyuu jaartiin ta'e lukallee kan qabne taate, nama jaartii hin qabne iyyuu ilaali ati. Kama jaartii hin qabne ilaali. Subhaanallah. Wahaadha kunummaanuu qanaacaa qabaachuudha. Baarakallahu fiikum. Rasuulli rabbii maal jedhan? Nama ofii olii hin laalinaati, nama isinii gadi ilaalaa jedhan. Akkasitti nicmaa rabbii waan rabbiin isinii kenne akkasitti beeytanii jedhan rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam. Kanaaf ikhwatii fillah, ammallee fanniin biraa akkaataa warra ofii haadha manaa ofii wajjin itti jiraatanirraa haadha manaa waliin ta'anii wajjin haasa'uudha. Haadha manaa waliin ta'anii wajjin haasa'u, waan rakkatan itti himachuu, waliin mari'achuu. Hedduun dhiiraa har'a subhaanallah gadi bahee gara fedhe deemuu danda'a. Hedduu manaayyuu hin taa'u, waa hedduutu itti rarra'a. Gariin inumaayyuu raahaa goona jedheetiniin ofirraa gara badheetti yookaan gara mana itti raahaa godhanitti kullii halkanii deema. Kullii halkanii. Inumaa'uu gariin haga sa'a aakhira biyyi rafee jedhutti achi turaayyuu. Maali jiruun akkana? Jiruu akkamitun? Mee eessa jirta hayti haadha mana? Akkam goote haqa ijoollee? Akkam goote ijoollee tee wajjin taa'u? Akkam goote haadha mana keetii wajjin teettee waliin mari'achuu? Subhaanallah. Haadha mana keetii wajjin teettee waliin mari'achuun fanniidha. Waliin haasa'uun, waliin taphachuun, yaada walii gamaa gamanaa kennuun kunuu fannii adda. Rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam akkamitti haadha mana ofii waliin taa'anii haasawan? Maal dubartii waliin haasawin gad deebine, dubartiin ija keessa nu laaltee isin bor nurratti baati. Nurratti gartanii maalii taati jechuun hin barbaachisu. Rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam Aishaa wajjin waan isaan dalagan laali. Gaaf tokko Aishaan hadiisa wahii itti himte. Hadiisa dheeraa Ummi Zar'i jedhaniini dubartiin namni 11 wal gayanii jaarsa hamatanii beeytanii karaa Yaman kanatti dubartiin 11 ta'anii jaarsa hamatan. Hundi keennaa waan jaarsi keenna qabu waliin dhoysinu himaa jedhanii wal hamatan. Tun jaarsi kiyya akkana jirati, tun dheeraadha jetti, tun maaliidha jetti, tun gabaabaa jetti, kun inumaayyuu wayita galu maratee rafa jetti, kun wayita nyaatu ufitti darbee nyaata qubaa nun qabu jetti, tun ammoo qubaa nun qabu akka maalirra rahmataa nun akkanatti hamaan fixan. Hadiisa kana rasuula rabbii bira teettee rasuula rabbiitti haasoyte Aishaan. Hadiisa dheeraa Bukaarii keessa jira. Isiin itti haasoynaan rasuulli rabbii hii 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 jedhanii suma jalaa fuudhan. Aakhira irratti maal jedhaniin? Subhaanallah. Hadiisa Ummi Zar'i itti himte. Ummi Zar'iin kuni Abii Zar'iin kun akkaan Ummi Zar'ii tana jaalata. Akkaan Ummi Zar'ii tana jaalata. Maal jedhaniin ree rasuulli rabbi aakhira irratti? Wallaahi jedhaniin ani ammoo akka Abii Zar'i haadha Zar'ii san caalaa jaalatu si jaaladha jedhaniin Aishaan. Maal jetteen Aishaan dhageette? Subhaanallah. Waan ajaa'ibaa jetteen jechuu. Sanii oliyyu ati yaa rasuula rabbii jetteen. Ati sanii oliyyu jetteen. Subhaanallah. Akkatti waliin jiraatan jechuu. Akkatti waliin hojjetan. Ummanni duraanii akkanatti raahaa godheetiin hin dabarse. Ati har'a jaartii walii jaartii tee waliin hagam teettee haasoyta. Hagam raahaa goosifta. Hagam isii gartanii booharsita. Si wajjin teettee haasawuu feetii beeyta. Ija keessa ilaaltee si wajji teetteetiin haasawuu feetii beeyta. Yoo ati tana gartee ka wallaaltu taate gara biraa deemtii beeyta kana. Kana quba qabda. Yoo gartanii waan barbaaddu sirraa dhabde akka gara biraa baatu beeyta. Simatuyyuu balaa ofitti dhalee beeyta. Kana gartee quba qabaadhuuti har'arraa qabiiti of duuba deebi'ii seenaa kee ilaali. Yoo duraan ka gartanii waliin hin haasoyne taate har'arraa jijjiiramii wajji haasayi haadha mana keetii taa'i. Mee taa'i wajjin haasayi saaloonatti gadi ba'i. Gadi bu'ii bira taa'i haasoysiisi. Yoo barbaachisaa ta'e irra ciisi haasoysiisi mataa kee irra kaadhuuti. Allahu akbar. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam mataa isaanii Aishaatti hirkifatanii Aishaan mataa irraa filte. Gadi deebinee dubartii irkanna dubartii wajjin haasoyna salphinnaayu kun hin jedhin. Subhaanallah. Kanaaf dubartiin haadha manaa gargaartuudha. Haati manaa abbaa manaa gargaartuudha. Haati manaa abbaa manaa hin gargaarti. Yoom gargaarti? Yoom gargaarti maal jettan? Yoo inni isii qiimaa isii beeke isa gargaarti. Yoo inni qiimaa isii sadarkaa isiin qabdu isii beekee isii qaddaree isiin mari'atee isii wajjin taa'ee wajji haasahee wajji nyaatee wajji dhugeetini wajji bulee inni jedhe isa qaddartee isa gartanii kabajjee isa beeyti. Yookaanoo maal jettan? Yookaan isintu beekaa deebii. Kanaaf ikhwatii fillaa waliin jireenyi haadha manaatii fi abbaa manaa kuni ni guddata. Ni guddata akkuma biqiltuun guddattutti guddata. Wanni isa guddisu tokko maal inni wajjin haasa'u. Wajjin haasa'u kuni haala walii beekuu keessa dhufa. Namni tokko yoo wajjin hin haasa'in haala walii hin beeku. Jaartiin teessummaa maal barbaaddii hin beeku. Hin ariifatti moosuusa deemtii hin beeku. Waan isii yaaddu qalbii isii keessatti hin beeku. Kanaaf wajji haasoytee yaada isii irraa fuudhuun wajji jireenya haadha manaatii fi abbaa manaati kanallee beeki. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Ruuxiin ilma namaa tuni waan Rabbiin kenna hunda isiitu addaan gartanii bobbaase jedhan. Wanni wal dhabe addaan faca'a wal addaan fagaata. Wanni gaafa san wal boohare hoo walitti qabama jechuu. Kanaaf ikhwatii fillaa yoo mana galte qalbii tee gartanii bal'isi. Us jetteetiin hin taa'in hayaata jiru duniyaatu iyyuu sirratti booraha. Jiru duniyaa tana of jibbita. Akka gartanii mana yookaa mana waraanaatti hin taa'ina. Mana waraanaa jechuun amrii qofa walitti hin kennina. As kenni, bishaan naa kenni, waan nyaadhu naa kenni, siree naa hafi, maalii godhi, mucaa kana kaasi, kaan gad deebisi. Abadan. Kuni awaamir askariyya. Kuni gartanii waan waraanni wal eemaru jechuu. Mana kee akkas hin godhin ati yaa obboleessa kiyya. Mana kee akkas hin godhin deem rafi, deem ka'i, ka'i dammaqi, maal barbaadda, maal si haa godhu, eessa deemaa jirta? Laa abadan. Kuni hin barbaachisu jechuu nurraa hin barbaachisu. Kanaaf ikhwatii fillaa kuni akkuma nama gartanii kaasettiitti qadda'ee awaamira dabarsuu hin godhina. Kaasettiin beektaa sanuma deddeebisaa oolte ka'i, deem, fidi, buusi, ol deebisi, maalii godhi? Laa abadan. Mana keenya akkas godhuu hin barbaachisu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaalala gartanii isaan warra ofii wajjin haasawan akka isaan warra isaanii jaalatan irraa barachuu nu barbaachisa jechuu ikhwatii fillaa. Kanaaf ahaadiifni rasuulaa kuni maal sitti fakkaata? Akkamitti ilaalta? Akkamitti ilaalta? Yaa obboleessa kiyya akkamitti ilaalta hadiisa rasuula Rabbii kana? Akkamitti gartanii fudhatta? Akkamitti rasuulli Rabbii warra isaa wajjin yaaddayanii wajjin haasayan? Eessa jirti jaalalti? Eessa jirti gartanii qalbii laafuun? Eessa jirti rahmanni? Eessa jirti wal beekuun? Eessa jira haasoyni bareenni yaa obboleessa kiyya? Eessa jira haasoyni bareenni? Eessa jira ija isii gartanii keessa laaltee sitti bareeduun isii eessa jira? Eessa jira isii shakkaruun? Eessa jira isii faarsuun yeroo isii waa sii xabbaqte? Yeroo isiin uffata kee sii miicce, yeroo isiin sii kaawwiite, isii gammachiisuun, isii shakkaruun galatoom. Rabbi sirra haa jaalatu, Rabbi jaanata si haa kennu hin jettuuni. Gariin namaa beekta uffata isii dhukkeen isiitti ka'ee miicaa ooltee harki isii buqqachaahee waan jiraa mara taatee kaawwitee geessite kana Rabbi sirra haa jaalatullee hin jedhuun. Kanamaa asiin akkana goote, kana maaliif hin miicin? Kunimaa irratti argamte, xuriin tunimaa irraa hin baahin, kanuma ta qoxaaxxaran akkuma waan kanatti isa eemaranii. Subhaanallah. Meetu haati mana keetii, haadha ilmaanii keetiiti. Subhaanallah. Ijoollee tee sii guddifti. Mucaa kee furrii irraa sii hayxe. Uffata itti sii goote. Maashaa Allah. Uffata bareeda itti goote jetteeni takka. Maashaa Allah. Furrii irraa fuute har'a jetteeni fincaan irraa dhiite. Kophee itti naa goote jetteeni har'a. Mucaan kun har'a keeti. Subhaanallah. Mushkilaa isiin jirtu. Mushkilaa isiin jirtu irratti dabaluun hin barbaachisu jechuu. Kanaaf yaa obboleessa kiyya yaa nama aqlii qabu wajji jireenya haadha manaa beekuun barbaachisaadha. Mee guyyaa tokko godhii fi wajjin taa'i wajjin haasa'i. Isiilleen sitti haa haasa'itu atillee wajjin haasa'i. Waan qalbii isii keessa jiru sitti gadi haa fuutu, atillee qalbii keessa waan si jiru itti gadi fuudhi. Haga waan isii keessa jiru usnurraa gad. Kanuma nutti haga jettuun teessisii haasofsiisimee mashaakila isiin qabdu guutuu mashaakila isiin qabdu guutuu haasofsiisimee ati raahaa sitti gooti. Wanni rabbiin sitti dabaleef wanni abbaa manaa abbaa isii argate obboleessa isii argate haadha isii argatte biraa isiin dhuftee si bira teetteef maaliif raahaa sitti godhuuf raahaa sitti godhuuf. Yoo ati gartanii raahaa isii hin goosisin, yoo ati qalbii isii waan isii yaaddu irraa hin baasin, yoo ati teettee isii haasofsiiftee homa isiin ijoollee waliin tahaa oolte kana mee akkamitti oolte ijoolleen maan akkamitti isii oolchite jettee yoo ati isii hin gaafatin isiin akkam taati manumatti si eeydi maal jettan teetteetuma waggaa guutuu akkanumatti azabamteen eeydi jetta ofumaa balaa ofitti hin tahina ofumaa balaa ofitti hin tahina. Rabbiin kan hundarraayyuu nu haa tiisu. Ikhwatii fillah, yaa obboleessa kiyya, kuni mootummaa teetii mootummaa tee keessatti akkaataa itti bulfattu atummaan laalladhu jechuu waan isaa tolu maanejment waa'ee maallaqaa irraa waa'ee gartanii isii jaalatuu irraa waa'ee gartanii adeemsa gartanii wajjin deemtan irraa atummaan seera bareeda seera rasuula rabbii irraa burqisiifadhuuti wajjin jiraadhu. Hayyee ammas wajjin jireenya haadha manaa irraa isii bal'isu yoo isiin rakkoo wahii ka isiitti galu taate isii dayyaquu dhabu. Isii dayyaquu jechuun subhaanallah nama gariittu jira ka homa xiqqoo gartanii dayqii itti godhu ka homa xiqqoo uf jala laalu ka gartanii irra hin dabarreef jechuu sunilleen hin barbaachisu. Kanaaf obboleewwan kiyya dubartii irra dabruufii barbaachisa. Waan hin barbaadamne hin barbaadin, waan hin argamne hin barbaadin. Nafsiyyaa haadha mana keetii bari dura. Dura nafsiyyaa haadha mana keetiitii fi khuluqa isii bari. Rasuulli Rabbi maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Istawsuu binnisaa'i khayran, dubartiidhaaf khayrii walii dhaamaa jedhan. Maaliif beektu? Dubartii yoo khayrii walii dhaamanii fi hin jedhin cinaacharraa uumamte, cinaacha jallataarraa uumamte miti. Yoo qajeelcha jetteetiin irra ejjattee kajettu taate cinaachi hin caba. Kanaaf dubartii waan isiin mustahiila irra hin barbaadin. Mustahiila irra hin barbaadin. Yeroo an akkana jedhu kana akkuma isiin jallattee silaa dubartiin jallattuudha jettee gadi dhiisi jechaa miti. Umuura mubaaha keessatti gadi dhiisi malee yoo isiin xabi'aa rabbiin irratti uumee ol katartu taate gadi hin dhiisin. Abadan shari'aan akkas hin jenne. Dubartiin jallattuudha rabbi jallattuu isii uume jetteetiniin haraama rabbiitti isii dhiifta laa abadan. Waan mubaaha keessatti waan mubaaha keessatti jechuun yoo isiin macsiyaa dalayde yoo isiin waajibaata rabbii dhiifte salaata rabbii yoo isiin dhiifte hin dhiisin. Yoo isiin ammoo wasana rabbi tarkaanfatte hin dhiisin. Kanaaf ikhwatii fillaa waan gartanii mubaahaa keessatti akkuma isiin jallattetti waliin jiraadhu nafsiyyaa isii bari. Kanaaf rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam maal nuun jedhan? Mu'minni takka mu'minni dhiiraa mu'mintittii dubartii hin jibbinii nuun jedhan. Maaliif beektaa? Yoo khuluqa tokko irraa jibbe khuluqa biraa irraa jaalataa jedhan. Hadiifni gartanii sahiha Muslim keessa jira. Yoo waan tokko irraa jibbe waan tokko irraa jaalata jechuu. Fakkeenyaaf yoo jaartiin teessitti fokkattee gartee ka jettu taate ilmaan isiin sii deettetu sitti bareeda. Ilmaan sii deette kanaan gartanii qalbii tee gammachiisi. Suuraa isii gartanii waan isiin dalayde gaarii ilaali. Rabbiin keenya dubartii wanni nu bira kaaheen akka nuti tola itti oolluufi. Kanaaf qalbiin isii ir'uudha. Qalbii isii san guuti ati. Ictizaara gartanii isiitti qaddami. Yoo gartanii waa itti ka balleessitu taate anuma sitti balleesse dhiifama naa godhi jedhiin. Ganaa gaddeebinee dubartii kadhannaan jedhiniin. Ganaa gaddeebinee dubartii kadhannaa hin jedhiniin. Kanaaf hayaata rasuula rabbii ilaaluu nu barbaachisa. Akkaataa rasuula rabbii itti jiraatan laaluu nu barbaachisa. Rasuulli Rabbii aakhira umrii isaaniitti maal dalagan dhagayi. Hadiisa Nucmaan ibnu Bashiir radiyallahu ta'ala anhu isarraa odeeffamee maal jedhe? Gaaf tokko Abu Bakri Rasuula Rabbiitti hayyama kadhateetiin isarratti ol seenuu isarratti ol seenuuf dhufeeti. Aishaan sagalee Rasuula Rabbii irratti ol fuuti jedhe. Subhaanallah. Aishaan sagalee Rasuula Rabbii irratti ol fuuti. Rasuulli Rabbii ni callisan jala. Abi Bakriin hayyama godhaniif. Abi Bakri yoo mana seene maal jedhe? Yaa mucattii Ummu Roomaan jedhe, mucattii tiyya illee jennee ni bara itti aare. Yaa mucattii haadha Roomaan jedheen, haati Roomaan haadha Aishaati beeyte. Tahdiida isii godhaa bara lolaanii jira itti dallane akka malee itti dallane. Yaa intala haadha Roomaan jedheen. Subhaanallah. Sowtitee Rasuula Rabbii irratti ol fuutaa jedheen. Dhahuuf yoo Abu Bakri asii itti utaale meelaan Rasuula Rabbii waan dalagan. Rasuulli Rabbi maal dalage beeyta? Haanarraa iyyuu duyda cabseenarraa loleeninarraa ussisiisu hin jenne beeraa Rasuulli. Gariin namaa akkas jedhaa bara. Yoo haati manaa itti sagalee ol fuute yoo obboleessi isii yookaan abbaan isii dhufeetiniin arge haa duydanarraa kuteenarraa obsisiisu jedheetiniin raahaa godhaayyuu jidduu saniin gammadaayyuu qalbii isaatiin odoo inni kabalaa itti naqee ija keessaa baase iyyuu. Laakiin Rasuulli Rabbi maal dalagan dhagaye? Abi Bakri itti utaallaan maal dalagan Rasuulli? Jidduu Aishaatii fi jidduu Abi Bakrii dhaabatanii Aishaa irraa harkaan dhoorgan Abi Bakriin. Subhaanallah, subhaanallah. Akkatti Rasuulli Rabbii gartanii jiraatan mee ilaali. Abbaa isii irraa dhoorganii bar. Abbaa isii argate inni tumuuf itti utaallaan irraa dhoorgan Rasuulli Rabbii. Duuba Abu Bakri ofirraa biraa baheeti. Subhaanallah. Maal jedhaa biraa bahee beeyta? Aaraa biraa bahe Abi Bakri. Abi Bakri biraa linnaan maal jedhanii Rasuulli taa'anii? Subhaanallah. Ofirra gadi taa'anii Rasuulli Aishaa bira maal jedhaniin beeyta? Argitee akka itti an abbeessirraa dhoorge jedhaniin. Argitee jedhaniin. Akka itti an abbeessirraa dhoorge. Abbeessirraa dhoorgee bara Aishaa jedhaniin har'a. Isaanii wajjin taa'ee akkanatti haasawa kolfaa akka malee taphataa wajjin haasawan lamuu deebi'e Abi Bakri waan ajaa'ibaa. Rasuula Rabbii irra iznii kadhate. Yeroo Abi Bakri ol seenu ni kolfan Aishaa fi Abi Bakri. Innu Aishaa fi Rasuulli ta'anii reefu lolaa bara reefu lolanii abbaan utumuuf itti utaalee Rasuulli jidduu dhaabbatanii addaan dhorganii Abi Bakru taa'uu didee aaree biraa lixe. Lamuu haajaa biraatiif yeroo Abi Bakri deebi'u Rasuulaa fi Aishaan ta'anii kolfan. Allahu akbar. Alaaqaan deebitee bara akka duraatti. Maaliin deebite beeyta? Rasuula Rabbiitu iyyuu mulaaxafaa godhan. Haala gaariin qabatan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rasuula Rabbiitu akkaataa bareedaan qabatan. Cudrii qaddamaniif. Wa innaka lacalaa khuluqin caziim. Rasuulli Rabbii haala bareeda irratti jiraatan. Haala nama gammachiisu irratti jiraatan. Duuba Abu Bakri yeroo deebi'u alaaqaan isaanii akka duritti deebite. In gammadamoo hirrifata jettan amma isin Abu Bakri. Maal jettan? Rasuulli Rabbii kolfisiisa Aishaa. Aishaan ni kolfiti. Rasuulli Rabbii ni kolfanii. Subhaanallah manni raahaa godhe kulli namaatu ni kolfa. Abi Bakri ol seenu dubbii arge ajaa'ibeetu. Allahu akbar. Yaa Rasuula Rabbii jedheen. Reefu lola keessatti na shaara isiiftanii lola isin waliin lole waanuma amma isin gammachiisee kolfitan kanallee natti hima isin waliin kolfaanillee jedheen. Argitee dubbii? Dubbiin amma sii galee reefu ni lolle lolallee isin wajjin shaarayne amma ammoo hin kolfitanii homa itti kolfitan kana mee natti himaanillee isin wajjin kolfaa jedheen. Subhaanallah, subhaanallah. Mee ilaali Rasuula Rabbii akkaataa isaan itti obsan, akkaataa isaan tawaadu'a itti qaban, akkaataa isaan haadha manaa wajjin itti jiraatan, sadarkaan Rasuulli qaban. Ani abbaa manaati abbaa bultiiti itti xaaree maalii godhee maallaqa kanatti baasee isii fuudhee maalii tahee jechuun gartanii Rasuula Rabbii cuzrii isiitti qaddamuu irraa hin dhoorgine. Inumaayyuu awwala ofii jalqabaniyyuu Rasuulli awwala dura ofii jalqabaniyyuu. Aishaa mufattee komattee ofirraa Abi Bakri loleeni ofirraa mufatteetiin hin teettu maal jedhanii Rasuulli itti dhaqanii dhageettee Aishaa abbeesirraa dhoorgee mi'aarra jedhanii. Maati yoo dhaqxee haadha mana keetii ofii jalqabde. Dhiifama naa godhe anatti itti balleessee jettee maal qaba? Haga jaarsummaarra deemtu. Haga gartee ibalutti himattu. Goddanyaa keetitti, waahila keetitti, waahila isiitti, waahilitti isiitti haga himattu. Teetteetiniin yaa haadha mana kiyyaa anumatti itti balleesse. Bara akkana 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 yoo jetteeni ofii teeti hiikkatte maa maal qaba? Atillee haadha manaa yoo abbaa manaa keetii inni waa sitti balleesse yoo dhayxeetiniin hiite maa ta haadha manaa amma achitti deebi'a. Har'a abbaa manaarra jira. Ta haadha manaa amma achitti deebi'a inshaallah. Abbaa manaa dhukkeesse har'a bi'iznillaahi ta'ala. Kanaaf obboleewwan kiyya ati haajiza jidduu tee jiru cabsi. Ati cabsi dallawa jidduu teetii fi jidduu haadha manaa jiru dallawa boonaa, dallawa ol fuudhuu, uf ol fuudhuu, dallawa an abbaa manaati, dallawa ani dhiiraa, dallawa an hagana gayaa, anatu irratti nafaqaa, anatu maalii godhaa, kana cabsi atummaan. Mee ofi cabsii gadi taa'i haadha mana keetii wajjin jiraadhu akka isiin badii sirratti dalaydu laalta. Yoo ati gartanii ofii gadi jettee gadi of cabsiteetiniin dhiifama naa godhi jetteeni isiitti dhihaatteetiniin jette jaalalti teessan ni deebiti jechuu. Yoo ati isiin lan tasarrufa isii yookaan hojii isii ka hojjettu san irraa ni garagalti. Kuni akkaataa rasuulli rabbii itti wajjin jiraatani. Akkaataa salafni saalihni itti wajjin jiraatani. Abu Dardaa'iin yoo ka fudhannu taate seenaa isaa haadha mana isaatii maal jedhee dhaame beeyta? Yoo an dallane waan an jaaladhu dalagi jedheen. Yoo ati dallante waan ati jaalattu dalaga anillee jedheen. Argita amma dubbii waan Abu Dardaa'i haadha mana isaatiin jedhe. Yaa haadha mana kiyyaa dhaamsa walii dhaamanii bara walii galtee walii galtee beeytu ammatiin walii galtee walii farraman walii galtee walii farramtee ammati haadha mana keetiitiin mee guyyama tokko teette walii galtee haadha mana keetiitiin mallatteessitee walii mallattoo walii galan maal waliin jedhan dhageette yaa haadha mana kiyyaa hin barreeffatanii bara yookaan qalbiitti wal barreessanii bara qalbii keessatti wal barreessanii yaa haadha mana kiyyaa yoo ati aarte ani akkati gammaddu si godha yoo anillee aare akka an gammadu na godhi yookaan ammoo asumatti addaan dhaabbanna waliin hin deemnu jedhaniin karaa. Subhaanallah. Salafni saalihin akkatti wajjin jiraatan akkatti waliin turan qaacidaa bareeda walii dhaaman. Kanaaf haadha mana isaa akkatti gartanii wajjin jiraachuun barbaachisaadha. Hayyee fanniin itti aantu jaalala haadha mana keetii mul'isuu barbaachisa. Jaalala haadha mana keetii mul'isuu barbaachisa yookaa hojiin yookaa jechaan. Dhiifama naa godhaa badhee kanatti jaalala haadha mana keetii hojiin garsiisi yookaan jechaan garsiisi. Rasuulli Rabbi maal jedhan jennereef hadiisa Ummi Zar'ii wajjitee Aishaan itti odeessite maali jedhan? Maal jedhan Rasuulli Rabbi? Kuntu laki ka Abii Zar'in li Ummi Zar'i. Kanaaf ikhwatii fillah ani akka Abii Zar'i haadha Zar'iitii akka Abii Zar'i haadha Zar'iitii sii tahu sii tahaa in jaalalatti mani bara si jaaladhaa jechuu bara haadha mana isaatiin Rasuulli Rabbi maal jedhan beeyta? Aishaan Abii Zar'i akkatti jaalata Abii Zar'i akkatti jaalata haadha mana isaa jettee itti himnaaniin anillee akkatti si jaaladha jedhaniin. Hadiisa Bukaarii keessatti. Subhaanallah. Maal qaba yoo si jaaladha jetteen? Gariin namaa bara baaba tanatti ajaa'iba qabaayyuu. Yoo haati manaa dhuftee mee abbaa mana kiyyaa mee amma ati hagam na jaalatte yoo isiin jetteen maal jedhaan beeyta? Sitti himuu barbaachisaa ma? Jaalalti qalbii keessa jirti. Awaajii barbaachisaa sitti haa himu akkati si jaaladhu sitti himaa jedhaan. Laa abadan itti himi mee si jaaladha jedhiin waan isin jettu laalta. Si jaaladhaan tun afaanii nama hin baatu daddaftee beeytanii namni gartanii dandahanii si jaaladhaa haadha mana isaatiin hin jedhu. Kuni uumaa gartee dhiirri irratti uumamte dhiirri afaan isii qabamtuudha baaba kanatti. Dhiirti bakka kanatti afaan isii qabamaadha. Isinillee haati manaa irra dabaraa fi wayita garii. Subhaanallah. Haadha mana isaa afaan baatee ani si jaaladhaa jechuu hin dandeenye. Mala isinii dhahu akka itti jaalattan akka itti himtan. Mala isinii dhahu waraqaa fudhadhaa iskiriiptoo fudhadhaa wayita karaa deemtan haadha mana keessanii barreessaa. Yaa Khadiija si jaaladha jedhaa barreessaa. Odoo ittiin himne dura piraaktisii godhaa alatti. Yaa Khadiija si jaaladha. Awwala odoo si maqaa isii hin dhoyne awwala si jaaladha qofa barreessaa. 4-5 barreessa si jaaladha waraqaa keessa kaadhaa kiisii kaadhaa deemaani borumtaallee 4-5 itti dabala si jaaladha jedha barreessa. Eegasiillee iftaanummaallee itti deebi'a maqaa isii itti dabala amma Khadiija si jaaladha jedhaani. Irra achi dabala ammallee Khadiijaa si jaaladhaa kana torbaan takka akkana yoo itti fuftaniitiin hin jettan eegasii maal gootan beeytu? Khadiija qajeelaan si jaaladha jedhaani itti dabala. Qajeelaanii tana itti dabala. Piraaktisii godha akkasitti dura alatti waraqaa irratti piraaktisii godha. Eegasii itti mul'isa. Wayita bira geettan maal jettaniin beeytu? Dura si jaaladhama jedhiin. Yoo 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 dadhabde beeytu arrabni kee yoo si jechuu ka dadhabu taate. Eegasii itti dabali. Qajeelaan si jaaladha jedhiin zamana ufiin sirraa gala sodaa fi maalii fi uf guddisuun ufiin sirraa bu'aa deemti mee qajeelaan si jaaladha jedhiin. Eegasii waan achiin booda dhufu atuun beeyta. Lafeetiyyaa fi maalikiyyaa fi akkanaa fi akkanaan waan achiin booda yoo baratte atuu waan jettuun ni beeyta. Namni gartee afaaniin buqqifatee si jaaladhaa haadha mana isaatiin jechuu hin dandeenye waraqaa irratti piraaktisii godhi dura odoo isitti gadi baatee mataa gara of hin galchine. Baarakallahu fiikum. Kuni hadiisa gartanii jaalala haadha manaati jechuu. Baabdi kun yoo bane xiqqoo na dheeressaa. Xiqqoo isii na dheeressa jechuu yoo irraa gabaabbadhe gaariidha. Maaliifi insha Allahu ta'ala eybiillee hin qabu. Eybiillee hin qabu haadha manaatiin yoo akkas jette eybii hin qabu jechuu. Kuni wajjin jireenya keessan dabala. Wajjin jireenya keessan mul'isa. Afaan tokko tahuu keessan mul'isa jechuu. Hayyee yoo ati haadha manaatiin si jaaladhan jedhiniin. Subhaanallah, subhaanallah. Bara warri karaarra deemu kuni si jaaladhaa bira dabaree waan biraa waliin jedhaa bara. Yoo isii wayita karaarra deemtu fokkataan namaa si jaaladha jedheen, fokkataan namaa akkam bareedda jedheen, fokkataan namaa ati maaliidha yoo inni jedheen akkam taati qalbiin isii manaan argattu, manaa si jaaladhaan argattu, ati bareeda, ati maali, ati akkanaatiin argattu mana. Ala yoo gadi baatu ammoo laa ilaaha illallah tun akkamumatti nutti gadi baate har'a jedhaan. Karaarra deemaa bara. Subhaanallah. Dubartiin maan akkanaatu jirti jedhaan. Kana gurraan dhageetti isiin. Gurri isii akkam ta'a? Gurra dhaabdee caqasaa deemti wayita deemtullee badaanaa dabala yoo dabale akka. Haadha abbaa manaarraa argataa hin jirtu kana. Takka akka gaafa fuudhanii waggaa 20 waliin jiranii si jaaladhan jenneen waan sanii bira achi si jaaladhaa biraa yoo achi hin dabarreen. Mushkilaatu jira ikhwatii fillah. Yeroo har'aa yeroo al oolamani. Yeroo gartanii dubartiin dhiira al ooltu, yeroo dhiirti dubartii al ooltu ati gartanii tabirootiinuu akkana jetta haadha mana keetiitiin yoo jette maal qaba? Yoo lafeetii jetteen maal qaba? Yoo dhugaan si jaaladha jetteen maal qaba? Yoo ta akkanaa jetteen, yoo ta akkanaa, ta akkanaa, ta amma afaan na jedheen dandeenye yoo jetteen maal qaba? Jibbaa dabalti? Ee wallaa jibbaan dabaltu. Jaalaluma teessan dabalti. Haadha mana keetiiti. Sitriiteeti, haadha ijoollee keetiiti, mana keeti. Subhaanallah. Warri bara karaa rabbi irra hin jirre kun wanni isaan waliin hin jenne hin jiru bara. Maaliif akkanatti gartanii zamanni isaanii dheerata beektu? Wanni isaan waliin hin jenne hin jiru waan rabbiin arraba namaa irratti uume kanarra. Ati yoo waan warri haraamaatu waliin jedhu san waan gaarii jedhe an beeka. Waan gaarii jedhe dhiifama naa godha. Haadha mana keetiitii yoo jette maal qaba? Haadhuma mana keetii kanaan yoo akkana jette maal qaba? Arraba si citaa? Moo afaantu waan duraanii caalaa si baqaqa? Moo si hodhama afaan walitti si hodhama? Mee jedhiin waan isiin taatu argita. Subhaanallah. Kuni akhlaaqa gartanii islaamaati jechuu. Akhlaaqni islaamaa haadha ofii, haadha mana ofii afaaniin itti hima jechuu. Afaaniinillee si jaaladha jedhaan rasuulli rabbii jedhanii ni jiran Aishaan. Dalagaanillee waan isiin jaalattu, dalagaanillee waan isiin jaalattu itti hima jechuu. Gariin namaa inumaa maal jedhe beeyta? Subhaanallah, subhaanallah. Nama wahiittu beeytii wahii jedhe yookaan shi'rii wahii jedhe jechuu. Shi'rii ajaa'ibaa jedhe. Ibnu Kathiirtu dubbate kitaaba Albidaayatu wannihaaya jedhu keessatti dubbatee jira. Hadiisa ajaa'ibaa wahiiti. Jaartii gartanii Mahdiyyiiti zamana Mahdiyyii keessa waraqaa itti katabe. Isiin Makka jirti. Maal jedheen beeyta? Jaalachuu isii jaalatuu fi udumeen na ajjeefte wallaahi akkanatti kunoo biyya ambaa jira rakkadhe maalii tahe adda tiyya jira akka malee si hawwe si jaaladhe du'e jechaa kana asii itti barreesse beeytaa inni maal jedheen beeytaa? نحن في غاية السرور ولكن ليس إلا بكم يتم السرور جرين وان قمتشو آخر جرا قمتشو ما انت كتين اسم ملين قوتم تأمو جرين قمتشو انجرم توان انو كيس جرو جرين وان اسم كيس نهنجر كنا في إخوتي في الله جتشتني جارتي إساء جيتي جنان جارتي لن جواب دي بفتف maal jettee jawaaba deebifteef beeyta? قد أتانا الذي وصفت من الشوق فكدنا وما قدرنا نطير جتين وان أتنون جت أجيني قول باهني برر جنة بررو دبنا جتين شوف maal jedheen beeyta inni si hawwee jiraa akka malee gartee si yaadee jiraa adda taa'uun natti dhagahamee jiraa jedheen. Inni akkana jedhee waraqaa itti barreesse. Maal jetteen dhageette? Waanuma ati naan jette san dhagahee koola baasee bararuuf tahe bararuu dadhabe malee jetteen. Ni gammadde jechuu. Subhaanallah. Inumaa odoo bubbeen maan fuuteeyyuu sitti nageessite jetteen bubbeen oluma na fuute odoo gartanii sitti nageessite waanuma silaa qalbiin tiyya taatu ilaalaa jetteen. Subhaanallah. Mee maal qaba yoo kalimaa bareeda sirraa dhageette? Yoo kalimaa islaamummaa, kalimaa jaalalaa sirraa dhageette maal qaba? Kanaaf ikhwatii fillaa manni muslimaa mana gammachuuti. Manni muslimaa mana bareedumaati. Manni muslimaa mana itti wal kabajani. Mana itti sadarkaa walii himani. Abbaan manaa haadha manaa sadarkaa isii himu. Yoo isiin fokkattellee akka malee natti bareedda jechuuni. Ee wallaahi siif huralee ni sima. Tabiraatii miti siif isima. Khalaas haga feetillee haa fokkattu qanaacaa reefu jenne san qabaadhu itti. Abbaan biraa tufaallee funyaan qabatee bira haa dabru. Tee isima isima jabeeffadhu qanaacaa rabbiin sii kenne sanitti qanaacaa godhadhu. Hin miidhin yoo isii waa gartanii tasarrufni adda addaa irraa argame irra dabriif ijarraa gadi qabadhu biraa gadi bahii dabri. Maa yoo biraa baateetiin hin tarte haga har'a sagalee natti ol fuuta maalii godhatta haga jettuun biraa gadi bahi yoo isiin aarii qabaatte biraa gadi bahi mee wata deebitu aarii saniin si eeydii fi sin eeyduu ni ilaalta. Kanaaf ikhwatii fillaa dubartiin sagalee namarratti ol fuudhuun duruma jira. Rasuula Rabbiitiin Aishaan maal jette gaaf tokko waa itti aartee beeytu. Ammatillee rasuula jedhamta ammatillee nabiyyi rabbii jedhamta jetteen. Subhaanallah mee ilaalaa mawqifaa ganni ga'u silaa. Bara amma namuma sheekaa tokko ammatillee sheeka jedhamta odoo isiin siin jette akkam taata? Qiyaamaan dhaabbattee jaarsummaa kaanii kaanitti himtee balaan hin bu'u. Ee wallaahi kanaaf obboleewwan kiyya mawduucni dheeraadha. Insha Allahu baay'eseetiniin fuulduratti naa hafe akka malee bidaayaadha jalqabbiidha. Jalqabbii tana beeytu namatti ulfaata waa hedduu haasa'uun akhlaaqa walii akhlaaqa gartanii islaamummaa walii dabarsuun yeroo duraa tana nama duraan haasa'ee hin beeyne fa'aaf yookaan dhageenne hin beeyne fa'aaf namatti ulfaata. Insha Allahu istimraaraan torbaaniin torbaaniin yoo akkatti walitti deebine waan biroo waan gurguddaa walii dabarsinaa akkaataa bultii teenya itti ijaarannu akkaataa gartanii haadha manaa keenyaa itti horannu insha Allahu ta'ala yoo rabbiin fedhe walii ibsinaa kanaaf haga gaafa torbaa walitti deebinuutti walii obsaa irra walii dabraa ija gaarii wallaalaa walii babbareechifadhaa waliin xiqqeessinaa waliin arrabsinaa haati manaallee haadha manaa bare abbaa manaa bareechifadhu eegi tottolfadhu eegi shunkurtiin sana ajaa'iin abbaan manaa sa'a odoo inni hin galle walakkaa dura ofirraa gartanii dhiqii eegi ofirraa tottolfadhu eegi yeroo akkana jedhu kana abbaan manaa gartanii Haadha manaa homa birootiif hajamaa odoo hin tahin, homa birootiif yookaan walqunnamtima qofaaf hajamaa odoo hin tahin, shaklimmaan isiitu akkanumatti bareeddee isa dura taa'uu jaalata. Garasitti nan fudhatina ana. Akkanumattuu bareeddee ija taa'eetuma hirkatee akkanatti ilaaluu jaalata. Maaliif ree? Wanni inni fuudheef gartanii itti raahaa itti godhuufi. Kunummaanuu waan guddaadha. Insha Allahu ta'ala ta'asirraa hafte itti deebinaa ammaan. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.